Moa, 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 Moa Television. Yoo harka fuunee akkam jirtu kabajamtoonni fi daawwattoonni televiizyinii Mo'aa egaa guyyaa har'aa kana dastaa mee eessatti argamna? Egaa guyyaa har'aa daawwattoota keenya kan argamnu magaalaa Finfinnee naannoo Birbirsa Gooroo hoteela Eeliyaanaatidha. Hoteela Eeliyaanaa keessaa immoo galma isaa isa guddaattidha. Maaliif yoo jettan immoo sirna eebba barattoota Leader Star Christian University'dha. Egaa akkuma beekamu akkuma kanaan duras haasa'amaa ture Yuunivarsiitiin Kiristaan Leader Star waggoota hedduudhaaf barattoota baay'ee iddoo gurguddaa geessiseetu jira. Ammas marsaa kurneffaadhaaf bifa ho'aatiin guyyaa har'aa ni eebbisiisa. Egaa sirna ho'aadhaan kan eebbisiisu egaa sirna kana irratti egaa namoonni bebbeekamoon akkasumallee keessummoonni gurguddoon biyya keessaaf biyya alaadhaan illee irratti ni hirmaatu. Dabalataan ammoo eebbifamtoonni sadarkaa garaa garaadhaan maastersii digirii akkasumallee PhD'dhaan kan irratti argamanii fi sirni eebbaa kan gaggeeffamudha. Yeroo gabaabduu fi yaada eebbifamtootaa fudhannee walitti deebina. Yaada eebbifamtootaa walitti fudhannee adeemnu turtii gaarii nu waliin tura. Nu faana tura. Baay'ee guyyaa gammachiisaadha. Har'aa si'a kurnaffaadhaaf kan nuyi eebbisiisaa jirru biyyaaf, waldaadhaaf, dhalootaaf namoota hamma kana geessisuu keenyatti baay'ee gammanna. Warra eebbifamaniin baga gammaddan jechuun barbaada. Maatii isaaniitiin baga gammaddan jechuun barbaada. Waaqayyoo kanaan nu ga'uu isaatti immoo Waaqayyoon baay'ee galateeffanna. Leader Star guyyaa har'aatti kan isaanii baratanii maastersiidhaan, baachelariidhaan, PhD'dhaan baratanii barnoonni isaan baratan immoo counseling, Christian counseling, systematic theology, leadership, management, koorsii adda addaatti kan isaan barataa turani. Koorsii kana hundumaa keessatti milkaa'anii as ga'aniiru gaa. Dhaamsanii har'a gaa kan itti dubbadhe retrospective isa jennu dubbii kaleessaa ilaalu, perspective dubbii har'aa ilaalu, prospective immoo isa borii ilaalu. Addunyaan jarri kun ittiin eebbifamanii ba'anii addunyaa haaraadha. Addunyaa addaati. Addunyaa kallattii qophee qormaata addaa barbaadudha. Qophee addaa barbaadudha. Kanaaf addunyaa haaraa kanaaf garuu gaditti ba'anii addunyaa haaraa kanatti yeroo gadi ba'anii qophee addaatiin of danda'uudhaan qorachuudhaan qo'achuudhaan
xiinxaluudhaan isa kanarratti akka isaan of qopheessan barumsiin jalqabe malee hin dhume miti. Tarii barumsi isaan irratti eebbifaman mataansaa gara fuula duraatti waan isaan ga'u iyyuu natti hin fakkaatu. Gara fuula duraatti humna baay'eedhaanii itti qorachuutu isaan irra jira. Kanaaf kan nuyi dhaamnee fi warri har'a eebbifamanis haa ta'an warri kana dhaggeeffatan hundumtu addunyaan kun geeddaramaa waan jiruu fi addunyaa boriitii fi har'a of qopheessuun baay'ee barbaachisaadha. Ayyaanni Waaqayyoo barnoota keessatti hojjeta. Gooftaan Yesuus Kiristoos utuu ayyaanatti isaanii ayyaanaan eebbisee isaaniin bobbaasin iyyuu waggaa 3 guutuu isaan leenjisaa isaan barsiisaa ture. Gooftaan Yesuus taayitiliin isaa mataan isaa barsiisaadha. Raabaay, Rabbii jechuun barsiisaa jechuudha. Kanaaf barsiisaa ta'uun barachuun dirqama. Yoo baratan malee ayyaana sana iyyuu akka itti waa'ee itti ba'an hin beekani. Kanaaf ayyaanni Waaqayyoo kan inni kunuunfamu, kan inni guddifamu, kan inni ijatti geeddaramu, kan inni dhiibbaa fiduu danda'u, kan inni bu'aa fiduu danda'u yoo barumsaan utubameef ichimame duwwaadha. Akkuma isin argitanii turtanii guyyaa har'aa barattoota baay'eetu eebbifame nu bira walii galatti 2560 barana kan fixanii. Isaan kun warri kaan theolojiitiin, warri kaan leadershipiitiin, warri kaan managementiitiin, warri kaanis community developmentii kan jedhamuuni fixaniiti guyyaa har'aa sadarkaa adda addaatti digirii jalqabaarraa amma PhD'tti eebbifamaniiru. Kanaaf miirri as keessa ture baay'ee kan namatti tolu. Warri barsiisan illee barsiisonni isaanii hojjettoonni dhaabbatichaa illee baay'ee guyyaa isaanitti gammadanidha. Inni guddaan akkuma silaa dubbataa turre iddoo kanatti dubbatamaa ture barumsi daran barbaachisaadha. Keessumatti ammoo bara nuyi keessa jirru kana ittiin miindaa nyaachuu duwwaaf miti sanarra kan darbeefi. Namni boriif of qopheessu nama yeroo hundumaa baratu ta'utu irra jiraata. Nama borii ta'uudhaa fi har'aa jireenya keenyaa sirriitti of qopheessuun barbaachisaadha. Inni kun immoo even jijjiirama inni kan dubbannuu fi meeshaan jijjiiramaa inni guddaan wantoota namni biyya lafaa kanarraa ittiin ilaalutu hin ta'in barumsa. Meeshaan waraanaa inni guddaan isattiin namoota waan adda addaa godhanii miidhanii ittiin jijjiirama jennu duwwaa itoo hin ta'in inni guddaaf nambar waaniin addunyaa kanarra jiru barumsa. Kanaaf namoonni hundumtuu barumsa irratti xiyyeeffachuun barumsa irratti jabaatanii hojjechuun keessumatti immoo qulqullina barumsaa akka yuunivarsiitiin hojjetu duwwaa itoo hin ta'in sadarkaa gajjallaatti sirriitti baratanii of qopheessaa deemuun barbaachisaadha. Yuunivarsiitiin keenya irree gara fuulduraatti qulqullina kan qabu sadarkaa adda addaatti barsiisuudhaa fi barumsa adda addaa illee kennuudhaa fi kaayyoo qabaa, karooras qabaa. Isa kana gaa waggaa dhuftu booddee waan baay'ee hojjennedha yaada. Kaayyoon keenyaaf karoorri keenya kana fakkaata jechuu barbaadeen waggoota dhufan keessatti liidistaaris kanaaf of qopheessaatti jira. Barattoonni keenya warri eebbifamanii baga Waaqayyotti isin ga'ee warri immoo tarii barachuudhaaf jettanii barumsa kwaalitii qabu gara fuulduraatti mana barumsaa kanatti barachuu kan barbaadan hundumtuu kottaati baradhaa sidiin jechuun barbaada. Baay'ee galatooma. Liidistaar Kiristaanaa Yuunivarsiitiin wanta hojjetaa jiru hojii guddaa hojjetaa jira. Har'a barattoota lakkoofsaan 60 lakkaa'aman eebbisee jira. Barnoota qulqullina qabu kennuudhaanis dhaabbata barnootaa beekamuudha. Gammachuu guddaan natti dhaga'aman illee kanuma tokkotti kana keessatti hirmaachuu kootiif baay'ee natti tola. Tolee, miira kana akkamitti ibsitu? Egaan liidistaar akkuma maqaa isaatti liid gochaa jira jechuudha. Beekumsaan barnootaan furtuun waa hundaa barnoota ta'uusaa hubachuutiin dhaloonni akka baratu golee arfanirrayyuu dhaloonni jiru akka baratu gochuudhaa fi hojii guddaa hojjetaa jira. Kun immoo ijaarsa biyyaa keessatti illee gahee guddaa qaba jechuudha. Biyyi kan guddatu, biyyi kan rakkoo keessaa bahuu danda'u barnoota qofaan jechuudha. Namni barate jiraachuu isaatiin jechuudha. Kanaaf hojiin amma asitti jalqabamee jiru kun kana caalaallee cimee bal'atee akka deemullee anillee hawwii ofii kootiin nan qaba. I mean, it just means so much to me because this is my first time in Ethiopia, first time at Lead Star Christian University. To be a part of the commencement ceremony is an honor and a privilege and a joy. And then also just to see it, you know, I mean, I've been to a lot of commencements in my life, some of my own, some, you know, for working at universities and different things. But the festive nature and the joy that was in the room today for this one just made it so special. So I will never forget this commencement. I was privileged enough to be asked by President Gabriel to come and be a part of it, and I'm so glad that I was in a position
that I could say yes and make the trip. So I was really surprised when they reached out to ask that I would do it, and it's just been so much fun. But I feel just so privileged that they would ask me and to just share in the day. I mean, and with all of these graduates that were here and all of the work that they've done and all the joy that they have, to be asked to do it is just an extreme privilege. This day shows a whole lot. I mean, just the number of graduates that have come through Lead Star, the number that we're here today just means that every year there's a flood of people coming out of Lead Star University to go impact the world somewhere, wherever they end up. And I think it's hard to put into words really how much impact it's going to be. I don't think we could even gauge it, but it's awesome. And really to see Lead Star become part of the Council for Christian Colleges and Universities, which is a global network of Christian colleges and universities, just amplifies that much more. Like I said, I think it's really difficult to say how meaningful this is, but we know the world is changing because of Lead Star Christian University. We had a saying when I did my doctoral studies that when you get into dissertation, after you've gone through all your coursework, what got you there, keep going. And I would say the same thing to these graduates. All the work and the perseverance and the prayer and the support you've had from your family and your friends, tap into all of that and keep going. So today is not something that you necessarily completed, although there is completion of a degree. This is the beginning. And now, because of all the work that you've done, you're prepared to go and do the things God called you to do. So keep going. This is just the beginning. ዳንኤል ተደሶ ይባላለሁ። የመጣሁት ከሆሳና ነው፣ ከማዕከላዊ ኢትዮጵያ ክልል የሆሳና ቴዎሎጂካል ሴሚናሪ አስተማሪና የማስተርስ አስተባባሪ ነኝ። እሺ፣ አንገቶት ላይ ያንጠለጠሉት ሜዳሊያ ይታየኛል። እንኳን ደስ አሉት በድጋሚ ላለው ይሄ ሜዳሊያ እስቲ እንዴት አይነት ጥረት ተደርጎለት ነው የመጣው የሚለው በደንብ ለኛም ለተመልካቾቻችንም ይንገሩልኝ። እንግዲህ ሁሉ ጊዜ አንድ ስራ ከተጀመረ መጀመሪያ በአላማ ተወስኖ አላማ ተይዞ ይነሳል። ከተጀመረ ደግሞ ትኩረትና ትጋት ለስኬት ትልቅ ወሳኝ ጉዳዮች ናቸው። ለስኬት ትልቁ ወሳኝ ጉዳይ ትጋት ነው፣ ትኩረት ነው። ተጨማሪ ደግሞ ከዚያ በላይ ቅድሚያ በእግዚአብሔር ማመን ነው። እግዚአብሔር ደግሞ ያሳካልኛል ብሎ ተኝቶ ማረፍ ሳይሆን የተጀመረው ስራ ከግብ እንዲደርስ ከእግዚአብሔር በታች እግዚአብሔር ስራ አገልግል፣ እለፍ፣ ከፍ በል፣ ህዝብን አገርን አልማ ያለው ስለሆነ ያ ደግሞ የሚደረሰው ወደ ስኬት መድረስ የሚቻለው አገርን ለማገልገል፣ ህዝብን ለማገልገል፣ ቤተክርስቲያንን ለማገልገል ያንን ከፍታ መድረስ የሚቻለው በትጋት በትኩረት ሳይተኙ ስራ በመስራት እና እግዚአብሔር የሰጠውን ጊዜ መስራት በመጠቀም ነው ይሄ ስኬት ሊመጣ የቻለው እንጂ በጨዋታ ተኝቶ ጊዜን በከንቱ ቦታ ላይ ያሳልፉ እግዚአብሔርን ሳይታመኑ በራስ ላይ በመታመን የሚቀጥልበት የሚደረስበት ቦታ አይደለም። ሊድ ስታር ክርስቲያን ዩኒቨርሲቲ በእውነት ከሚጠበቅ ከሚባለው በላይ ቃላት እስከሚናጣ ድረስ ልናወራው ልንናገረው የተገባ ትልቅ ሀገር አቀፋዊ ብቻ ሳይሆን ዓለም አቀፋዊና አህጉር አቀፋዊ ትልቅ ተቋም ነው። በጋ ሀረግ ያራጌሰኒ ኮንግራ በጋ ወሊንጌን በጋ ገመነ ወጅን ጀቹ በርባዳ ኔኦፍ ኒፍሳም መቃንኪያ ቡሪ ገናሌ ጀራማ ከራ ዱፌ ጎዲነ ጉጂ ቡልቺሰ መጋላ ዶላ ወዩቲ ሁጂንኪያ አጀጃ ፖሊሲ መጋላ ዶላ ወዩቲ ኦኬ አጀጃ ፖሊሲ መጋላ አዶላ ወዩ akkamitti gara barumsa kana dhufu dandeessan already akka carraa Lead Star yeroo baay'ee raafi hordofaa ammaan duraan barumsa kana hordofaa ture jira naannoo damee shaaqsootti waggaa 3 hadhaatiin tura galmoonneetini waggaa kanaaf barumsa kana barataa turre tokkoffaa Lead Star olaallu akkaataa inni barumsa itti kennuuf akkaataa inni biyya kana ijaaraa kan keessatti gahee inni taphataa jiru guddaa waan ta'eef wanni biyya kana mo'atuu dandeenyu barnoota qofa waan ta'eef Lead Star barumsa inni kennaa jiru barumsa gahumsa qabuu fi barumsa baay'ee gaarii ta'uusaa yeroo baay'eedhaaf irra deddeebi'ee duralleen barnoota digirii biraas isaan barataa kan turee fi digirii lammaffaa kootis ammas
management and leadership kan kanaani kan hordofaa turee fi damee shaakisoo irratti kan barataa ture kana qofaa miti jaalleewwan keenya wajjin baran baay'een isaanii barumsa kana odiqqaate damee shaakisootti damee adoolaatitti barumsa guddaa kan fudhataa turanii fi guyyaa hadhaa kana garuu qabxii gaarii fiduudhaani kan eebbifamnee fi milkaa'ina guddaa hojii hojjedhu kiyyarratti hoogganaa olaanaa poolisiiti ajajaa poolisii magaalaati kana caalaa immoo humna guddaa kana dabala gaggeessummaa irratti bulchiinsa irratti karaa adda addaatiin ga'umsa guddaa ka barumsa kanarraa argadhee fi milkaa'ina guddaa biyya kanaa fi dhuunfaa kolleetiin buusadee akkasitti kan barumsa argadhe ta'uu isaati. Bu'uurri milkaa'ina keessanii maali? Bu'uurri milkaa'ina kiyyaa inni tokkoffaan waaqayyo kooti. Waaqayyo kootti na gargaare annama waaqa waaqeffatu tokko akka carraa waan ta'eef inni jalqabaa waaqa sodaanu sun na gargaare bu'uura milkaa'ina kiyyaa ta'ee jira. Lammaffaan immoo xaarii kooti. Inni jalqabaa waaqa na gargaare lammaffaan barachuu yeroo baay'eedhaan barumsa dippiloomaa kiyyaa seeraan digirii seeraan itti aansee immoo digirii lammaffaa ammas manaajimentiidhaan digirii ammas lammaffaa manaajimenti and liidarship kan jedhu kanaani bu'uura milkaa'insa kiyyaa inni guddaan inni jalqabaa waaqayyoon na gargaare lammaffaan xaarii kooti sadaffaan kan baay'ee jaalladhuuf kabajamu haadha mana kootiiti maatiin koo cinaa koo dhaabatanii akka milkaa'u alfaffaan hundaa ol immoo liidistaar godina Gujii jechuun asirraa baay'ee fagaata kiiloomeetirii 170 bakka nuti jirru sanatti liidistaar barbaadee nu biraan bahee addee silaa barnoota baay'ee hin geenye gahee carraa kana argachuu keetii fi akka milkaa'uuf akka humna horadhuu fi liidistaar bu'aa guddaa naa ta'e buuseera waan ta'eef kanaaf bu'aa milkaa'insa kiyyaa inni guddaa isa kanaa jechuudha. Tolee baga gammaddan. Baga wajjin hin gammanne. Maqaan keessan? Maqaan koo Gaafaarfataa Taammanyiidha. Amma hoo? Amma doktariitiin itti dabalamee jira. Doktariitiin itti dabalamee jira. Baga gammaddanii. Baga wajjin hin gammanne. Icciitiin milkaa'ina keessanii maali? Haadha guyyaa hadhaa doktora taatanii eebbifamtaniittu icciitiin milkaa'ina keessanii maali? Icciitiin milkaa'inaa gaa tokko qofadha. Innis waaqayyoo duwwaadha. Milkaa'insi inni guddaan immoo jireenya bara baraa argatanii Yesuus Kiristoos wajjin bara baraaf jiraachuudha. Milkaa'inni kana caalu hin jiru. Biyya lafa irratti yeroo jiraachaa jirru immoo barumsi immoo jiraataa haala adda addaatiin namoonni hin baratu. Christian University Liidistaaritti immoo barumsa liidarshippii kana baradhee fixuu kootiif immoo waaqayyoon baay'ee nan galateeffadha. Maatii koos nan galateeffadha. Eebbifamaa. Maaltu sitti dhagahame? Ergaan namoota biraatiif isin dabarsitan maali? Akkuma nama kamiyyuu gammachuun natti dhagahame yeroo kana ergaan dabarsuu danda'us immoo waaqayyoo hin danda'a. Humni waaqayyootiin kan hin danda'amne hin jiru. Yeroo keenyaa fi jireenya keenya waaqayyootti kennannaan waaqayyoon fiixaan ba'uufsis milkaa'umsis jira yaada. ስሜ ኤደን ጥላሁን ይባላል። የመጣሁት ከአዳማ ነው። በምን ዲፓርትመንት ነው የተመረቅሽው? ዲፓርትመንት ኦፍ ማኔጅመንት። የሴት ተሸላሚ ነሽ። የኛው የሚስጥር ስኬትሽ ምንድን ነው? እስቲ አጋሪልን። ያው መጀመሪያ የስኬታችን ሚስጥር ኢየሱስ ነው። እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን። እንድሰራ እንዳጠና እንድበረታ ያደረገኝ የእግዚአብሔር ቃል ነው። ከዛ በመቀጠል ደግሞ ቤተሰቦቼ ናቸው። በሚያስፈልገኝ ነገር ሁሉ ከጎኔ ስለሆኑ ከጌታ ጋር እዚህ ደርሻለሁ ማለት ነው። ሴቶች በመጽሐፍ ቅዱስ ላይም እንደተጠቀሰው ትንሽ ካገዝናቸው ትንሽ ከለፋን እግዚአብሔር ደግሞ ይረዳናል። ትልቅ ቦታ መድረስ አቅም አለን። ተፈጥሮ ራሱ የሰጠን ችሎታ አለን። ስለዚህ ሴቶች እንበርታ እላለሁ። አመሰግናለሁ። መቃንኮ ሆጀታ ወንጌላ ደበላ ይታናዳ በራታ ሬዲስታሪ ዲግሪ jalqabaati nani eebbifame maatiin eebbifamte teolojiidha kanan ittiin eebbifame waaqayyo har'a nu gargaaree kunoo guyyaa eebbaa keenya geenyeerra jechuudha. Icciitiin milkaa'ina koo inni guddaan waaqayyodha. Itti aansee immoo barnoota kanaaf xiyyeeffannaa kennuu fi kaayyoo barnoota kanarratti qabaachuudha jechuudha. Kanarraan inni guddaan garuu sadarkaa kanaaf yookaan waan ammaa ta'e kanaaf milkaa'inni icciitii kanaa waaqayyodha. Inni guddaan amma barnoota kanaa itti xiyyeeffachuu barbaada. Xiyyeeffattee jennaan waan hundumtuu hin danda'ama. Inni guddaan kaayyoo irratti godhatta xiyyeeffannaatti gooteennaan hin danda'ama jechuudha. Soole yeroo kennuuf galatoomi tarii dhumarratti waan jettu qabda yoo ta'e. Dhumarratti waan an jedhu barattoonni guyyaa har'aa eebbifamtoonni hundumtuu iddoo kanatti kan argamtanii baga gammaddanii akkasuma TV mo'aallee baga gammaddanii
sinin jechuun barbaada. Inni guddaan ani amsa sirraan dabarsuu barbaadu kaayyoon barumsa kanaa yookaan immoo riidistaarii kaayyoo mataa isaa qabatee ba'eera. Ani baay'ee waan itti gammadu keessaa barnoonni kun kan dhalootaati. Kanaaf dhaloonni hundumtuu utuu irratti xiyyeeffatee barnootarra ija isaa kaawwatee keessumaa immoo barnoota kana irratti xiyyeeffannaa utuu itti kennee utuu dhufee barate amma gara fuulduraatti amma yoo Waaqayyo jedhee barumsi kun itti fufachaa dhaabatu itti fufaadha. Kanaaf barattoonni hundumtuu gara kanatti kottaati baradhaa abbaa gammachuu kanaa ta'a jechuun hin barbaadu. Maqaan koo Maartaa Waldasamaatiin jedhama. Kanan barachaa ture Lidistar Christian University waggoota sadiif barnoota sadarkaa PhDtiin barachaan ture. Guyyaa har'aa immoo guyyaa eebba koo ture. Kanaaf sagantaa kanarratti sababa kanatti argame jechuudha. Egaa guyyaa har'aa kana hedduu baay'ee natti toleera. Gammadeera si dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Akka carraa ta'ee egaa barnoota keessatti barachuun jira, qo'achuun jira, hojjechuun jira. Akkasumas immoo qabxii galmeessisuudhaafis dhama'uunis hedduun jira. Haa ta'uti akka carraa ta'ee sadarkaa guyyaa har'aa irratti badhaafamaa ta'uu kootiif baay'ee hedduu natti toleera. Gammadeeras garuu hin eegne dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Tolee galatoomii egaa daawwattoonni keenya asumaan illee qubataniif badhaasa kana argachuudhaaf maal hojjetteedha akkamitti argachuu dandeesse asumaan illee daawwattoota keenya. Tolee badhaasa kana argachuu kan danda'eef cimee waan qo'adheef waan alaatame sirnaan hojjechaa waan tureef akkaataa kanaan hojjechuu koorraa kanan ka'ee qabxii kana galmeessisuuf danda'een jira. Kanaaf guyyaa har'aa sadarkaa badhaasaatiin na dhaqqabsiiseera jechuudha. Waaqayyo irratti dabalamee na gargaaree jechuudha. Barattoota barachuu barbaadaniif keessattuu warra hojjettoota ta'anii carraa kana dhabaniif yuunivarsiitiin kun carraalee gosa garaagaraa qaba. Onlaayiniidhaan hin laata, distaansiidhaan hin laata, akkasumas immoo reegulaarii hin kenna waan ta'eef namni kamuu carraa kanatti fayyadamee sadarkaa barnoota isaa fooyyeffachuu fi dandeettii barnoota isaa dabalachuu danda'u qabaata. Kanaaf biyyattii kanaaf immoo namni barate baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef tajaajiluudhaafis kun baay'ee murteessaadha. Namni kamuu carraa kanatti haa fayyadamu. Kiristiyaan yuunivarsiitiin keenya nama jajjabeessa waan ta'eef hundumti keessaniyyuu irratti hirmaadhaa jechuun hin barbaada. Asumaan yuunivarsiiticha guddaa galatoomaa jechuun hin barbaada. Sababiin isaa iskoolaariin kennaniiru waan ta'eef ulfaadhaa jechuun hin barbaada። በቅድሚያ ለዚህ ያደረሰልኝ ልዑል እግዚአብሔርን እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ። እግዚአብሔር ትምህርቱን ከጀመርኩበት ጀምሮ እስከምጨርስበት ጊዜ ባለው ጊዜ ውስጥ ሁሉ ረድቶኛል። ያው በሊድስታር ክርስቲያን ዩኒቨርሲቲ በማስተርስ ዲግሪ በኮሚኒቲ ዴቨሎፕመንት ነው ያጠናቀቅኩት። ትምህርቱ በጣም ደስ የሚል ነው። ትምህርቱ በጣም ገንቢ ነው። በተለይ የእምነትን ከዓለማዊ ትምህርት ጋር በማስተሳሰር ማህበረሰብን እንዴት ማገልገል እንደሚቻል፣ እንዴት ማህበረሰብ ውስጥ ለውጥ ማምጣት እንደሚቻል በደንብ በቂ የሆነ እውቀት ሊድስታር ዩኒቨርሲቲ ሰጥቶናል ማለት እችላለሁ። በዚህ አጋጣሚ ያስተማሩኝን መምህራን ከልብ ማመስገን እፈልጋለሁ። ለሌላ ሰዎችስ ምን አይነት ነው መልእክት ማስተላለፍ የምትፈልጉት? ለሌሎች ሰዎች ማስተላለፍ የምፈልገው መልእክት ወደ ሊድስታር ክርስቲያን ዩኒቨርሲቲ መጥተው በሚፈልጉት የትምህርት ዘርፍ እንዲማሩና በተማሩት ደግሞ ማህበረሰባቸውን ማገልገል እንዲችሉ የተዘጋጀውን እድል እንዳያልፋቸው በዚህ አጋጣሚ ማስተላለፍ እፈልጋለሁ። አመቃቂ የመሰረት ሞክሪያን ጀዳማ ሻኪ ሶራን ፍ ከመሌት ገመኔ ጅራ ገለኔ ከዋቃቲ ዋጥኛ ገለተው ሞቲ ኢየሱስ ገለታ አቡዳ ከመሌ ገመዴ ጅራ ገመቹዳን አባ መናኪ ኤቢሲሲ ከያማ ከመሌት ገመዴ ጅራ ገለታ ዋቃ ኤርጋዋን አንያቃቡ በሩምሲን ዳበቱ namni hin barannillee baradhaa barumsa keessan itti fufaa baradhaa jedheetiin ibsan. Baay'ee gammachuu guddaan nutti dhagahame. Carraa barnootaa kana argachuu kennaan carraa kanaan baay'ee gammanneerra. Ergaan guddaan qabu barnoonni jireenyaa dhaabachuun qabu barnoota namni kamiyyuu carraa argate kamittuu dhaabbilee mootummaattis dhaabbilee
dhuunfaattis carraa argateen barachuu qabaa, tattaafachuu qabaa, itti fufuu qabaa, miirri kun namoota hedduu kakkaasuu qabaa jedhee. Maqaan koo Paaster Kabaa Olumaan jedhama. Waldaa Guutuu Wangeelaa Dirree Jiituu irraan tajaajila. Kanan dhufe Buraayyuu irraati. Ani maastersiin eebbifamee galanni Waaqaaf haa ta'u. Maastersiitiin gargaarsa Waaqayyoon maastersiitiin hin eebbifamee galanni Waaqaaf haa ta'u. Dipaartimentiin koo kan inni ittiin eebbifamee liidarshiippiitiin hin eebbifame. Yuunivarsiitii kana Kiristaan Yuunivarsiitii Liidistaarii baay'ee digirii achumatti hin baree maastersii koos kunoo asumatti hin baree baay'ee kan namatti toluuf maateriyaaliin jirullee haalli jiru hundumtuu baay'ee kan nama boonsuuf kan namatti tolu baay'ee gaarii akkaataan kenninsa isaaniillee baay'ee gaarii kan ta'ee fi kan nama cimsu kan nama bilcheessu kan immoo nama qopheessu nama honnachiisu akkaataatti qabiyyeemti isaaniillee nama honnachiisa. Ani digirii irraas kanan dhufee fi baay'ee kanan jaalladheef baay'ee kan natti toleef kanan sitti mucaalaa immoo ofii kee hubattutu si gargaara jechuudha. Ofii koo argee hubadheetanu itti fufeen dhufee baay'ee namatti tola. Dhaloota kanaaf kanan dhaamani barachuun wangeelli hin ka'a. Barumsi macaafa hubataniif sammuu isaanii baneedha. Haa hubataniif haa barataniif sammuun baname jechuudha. Sammuun kun qophaa'aadha. Dhaloonni yoo barate dhaloota barate kana tajaajiluu danda'a. Yoo baranne immoo duubatti hafa jechuudha. Ofumaa of miidha. Ofumaa of miidha waan ta'eef honnatee dammaqee rakkadhe toon jedhiin faayinaansiin waan tokko nama daangessuu hin danda'a. Isa kana hundumaa toon ilaaliin barumsa isaa cimee barachuu qaba. Tole egaa daawwattoota keenya egaa walitti deebineedha kan nuti jirru maal fakkaata kan ture egaa akkuma argaa turtan kanadha sirni eebba barattoota Liidistar Kiristaan Yuunivarsiitii. Egaan akkuma isin argitan yaada babbareedaa nu kaasaniiru Liidistar Kiristaan Yuunivarsiitiin kunillee isaaniif bu'uura guddina isaanii akka ta'e eebbifamtoonni yaada isaanii nu qoodaniitu jiru. Akkasumallee egaa barattoonni sadarkaa garaagaraadhaan sirni badhaasaa sadarkaadhaan kennamaadha kan inni ture luba Profeesar Gammachiis Dastaa irraa egaa sirni badhaasaa gaggeeffameera barattoonni illee isaan harkaa sirna badhaasaa fudhataniiru akkasumallee keessummoota gurguddoo biyya alaarraas sirni badhaasaa gaggeeffameera. Egaa yaadni eebbifamtootaas kana fakkaataa akka barumsa irraa argatan abdii guddaan ni qabna. Egaa qophiin keenya irraa kana fakkaata ture daawwattoota keenya egaa sirni eebba barattoota Liidistar Kiristaan Yuunivarsiitii kan amma ammaatti daawwachaa turtanidha. Qophiilee mo'aa hafan waliin turtii gaarii. Mo'a.